Adamaan dandeettii sagantaawwan idil addunyaa qopheessuu fi kuufama turizimii hedduu akka qabdu dorgommii ispoortii motoraa milkaa'aa gaggeessuun agarsiifteerti jedhan Komishinarri Ittaanaan Komishinii Turizimii Oromiyaa Obbo Naggaa Wadaaju. Wal dorgommiin konkolaataa magaalaan alaa Adaamaa Raalii fi dorgommii konkolaataa magaalaa keessaa Adaamaa Siirii Sarkiut guyyoota lamaaf magaalaa Adaamaatti gaggeeffamaa ture xumuramuu ilaalchisee haasaa taasisaniin Obbo Naggaan kana kan jedhan saganticha yeroo waggaa tokkoo fi sanaa gadiittis idileessuun taasisuuf qabatamus eeran. Magaalaan kun akka addunyaattis akka Afrikaattis beekamtii akka argataa deemtu hojjechuun nu barbaachisa jechuudha. Komishinii Turizimii Oromiyaa immoo boqonnaa tokko malee turizimii magaalaa kana akka beekamu maqaa magaalaan kun durraa kaastee qabdu Soodarii qabdi, paarkii Awaash qabdi, paarkiin dheeraa hin jira. Magaalaan walgahii adda addaa keessummeessuudhaan beekama. Waltajjii federaalaa kan Afrikaa kan Itoophiyaa kan naannoo keessummeessuudhaan beekama magaalaan kun. Kanaan olitti waltajjiiwwan gurguddoo gaggeessuudhaan magaalaan galii akka argattu beekamtii akka argattuuf hoggansi magaalaa hojiin hojjechaa jirtan baay'ee kan nama gammachiisudha. Jiraattonni magaalaallee kanarraa faayidaa guddaa waan argataniif ittiftanii cimtanii akkasii hojjetan asumaan carraa kanaan ergaa barbaada. Pirezidaantii Waldaa Ispoortii Motoraa Itoophiyaa Obbo Addisuu Alamaayyoo Adaamaa fi jiraattonni ishee simannaa ho'aa taasisuun dorgommii yoomiyyuu seenaa keessatti yaadatamu keessummeessaniin jaalala biyyummaa qabatamaan agarsiisaniiru jedhan. ሁላችሁም በተለይ አዳማ ከተማ ነዋሪዎች ለነበረን ቆይታ ለሰጣችሁን ክብርና አድናቆት ከልቤ እያመሰገንኩኝ በሚቀጥለው አመትም ባይሆን እንኳን አመት አንቆይም በመሃል እንመጣለን ግን ይሄ ውድድር በዚህ ቀን ተተክሏል ማለት ነው። ካሁን በኋላ ይህ ውድድር በዚሁ ቀን በአመቱን እንገናኛለን። በመሃል ግን 2-3 ውድድሮችን እናደርግ እንችላለን። እስከዛ ተመልሰን እንገናኛለን። ረቢ ሲያከን Kantiibaa Ittaanaa fi qindeessaan kilaasteraa tajaajila magaalaa Adaamaa Obbo Nigaatuu Mootummaa magaalaa Adaamaa kuufama turizimii qabduu fi carraawwan jijjiiramaa dhufeen gonfatte beeksisuuf sagantaawwan adda addaa qopheessuun xiyyeeffannoon hojjechaa jirra jedhan. Fiigicha halkanii fi dorgommiin ispoortii motoraa gaggeeffame sagantaawwan kanneen keessaa ta'uu eeranii milkaa'ina gaarii gama kanaan galmeessisuu akka danda'ame kaasaniiru. Biyya Itaaliyaa, biyya Ingilaand, biyya Swiidin biyyoota 4 alarraa kan giddu galeessa godhamee fi biyya keenyas kan dabalate dorgommiin kun bifa addaatiin kan gaggeeffame yeroo ammaa kana dorgommichi gara goolabbiitti kan gahame ta'uusaati. Hundaa olitti magaalli keenya magaala potenshaala qabdu roga hundaanuu gaafa laallu ispoortiidhaan misooma koriidariidhaan nageenyaan waa hundaanuu magaala utubamuu dandeechedha. Kana giddu galeessa gooneet guyyaa kaleessas koonsartii addaa faana nagaa jedhuun simboo magaalaa keenya hundaa olitti kan ol kaase ta'uusaati. Hudhaawwan dorgommichaan nu mudate jaalala hooggansii fi jiraattonni magaalaa Adaamaa nutti agarsiisaniin daganneerra jedhan dorgomtoonni dubbifne. አዳማ በጣም ሞዳት ከተማ ነው። አሁን ከረጅም ጊዜ በኋላ ነው ተመልሼ ያየሁት። በጣም ቆንጆ ሆኗል። ጥሩ ነው ያለው። በዚሁ መቀጠል አለበት። መንገዱ በጣም ያምራል። ጥሩ ነው። ውድድሩ ከባድ ነው። የቀለለን ግን አዳማ ላይ ቆንጆ ነገር ስለተሰራልን ስፖርቱን ያሳመረልን የከተማ መስተዳድሩን እንዲሁም እንዳንተ ሚዲያ ሽፋን የሰጣችሁን ሰዎች በዚህ አጋጣሚ መስገን ፈልጋለሁ። በዚህ መንገድ ስፖርቱ የሚቀጥል ከሆነ ትልቅ ደረጃ ላይ ደርሳል ብዬ አስባለሁ።